Manni maree bakka bu'oota uummataa yaa'ii isaa idilee kurnaffaa bara hojii shanaffaa taa'eera. Miseensonni mana marichaa yaa'icha irratti dhimmoota nageenya wal qabatan irratti gaaffilee garaagaraa ministeera muummee Dr. Abiy Ahmediif dhiyeessaniiru. ይህ ትውልድ ካለፉት ትውልዶች ከወረሳቸው ዕዳዎች መካከል አንዱ ኋላ ቀር Idaa dhaloonni kun dhaloota darbeerraa dhaale keessaa tokko aadaa siyaasaa duubatti hafaa dadhabaa fi badii irratti hundaa'edha. Kanarraa kan ka'e humnoonni hidhatanis naannoo biyyattii tokko tokkotti yaaddoo nageenyaa ta'anii itti fufaniiru. Rakkoo kana itti fufiinsaan hiikuuf maaltu hojjetamaa jira? የኢትዮጵያ ሕዝብ የሚፈልገው ሰላማዊ ህይወት ነው። Uummanni Itoophiyaa jireenya nagaa qabu barbaada. Uummanni Itoophiyaa kan barbaadu misooma. Haa ta'u malee humnoonni hidhatanii socho'uun fedhii misoomaaf nagaa uummanni barbaadutti danqaa ta'an hanga yoomiitti itti fufu? እውነተኛ ሰላም እንዲመጣ ከተፈለገ መንግስት አፈንግጠው ከሚወጡ ታጣቂዎች ጋር ከመደራደር nageenyi dhugaanii akka dhufu yoo barbaadame mootummaan hidhattoota badanii dhufan waliin qooda walii galu. Raayyaa lolaa hedduu kan qaban warra sirnaan gurmaa'anii lolan waliin walii galtee dhugaa gaggeessuun maaliif nageenya akka bu'u hin taasifne? Ministeerri muummee Dr. Abiy Ahmedis gaaffiiwwan ka'aniif deebii wayita kennan qaamni kamiyyuu nagaaf hanga qophaa'ee jirutti marii fi dhiifamaaf akkuma kana dura balballi nagaaf saaqame banaa ta'uu himan. የውይይት በር ክፍት ማድረግ አለብን። balbala keenya kan marii banaa taasisuu qabna. Namni har'a faallaa Itoophiyaa dhaabbatee boru qalbii ofii jijjiirratee dhufuu danda'a. Haloon qabamus hin jiru. Namoonni hedduun karaa nagaa qabsaa'uuf galaas jiru. Ammas Itoophiyaaf jennee namni kamiyyuu nagaaf hanga qophaa'ee jirutti marii fi dhiifamaaf akkuma kanaan dura balballi nagaaf saaqame banaadha. Sababa ilaalcha boodattafaa garee TPLFtiin uummanni Tigraay rakkoolee garaagaraaf saaxilamaa jiraachuu kan kaasan miseensonni mana maree kunneen haala nageenya waliigalaa Tigraay irrattis ministeerri muummee ibsaa fi yaada akka kennan gaafataniiru. Ministeerri muummee Dr. Abiy Ahmedis murni TPLF murna nageenya hawaasa isaaf hin dhiphanne ta'uu kaasuun uummanni Tigraay dirree siyaasaa ta'uu irra darbee taatoo dhaaba siyaasaa ta'uun hiree ofii murteeffachuu akka qaban dhaamaniiru. በትግራይ ክልል ዘላቂ ሰላምን ለማስፈን የፕሪቶሪያው ስምምነት ትልቅ ተስፋን የጫረ ቢሆንም naannoo Tigraayitti nageenya waaraa buusuuf waliigalteen Pretooriyaa abdii guddaa kan uume ta'us wayita ammaa kana ejjennoo gareen jaarsolii TPLF qabatan irraa kan ka'e naannichatti seera maleessummaan akka babal'atuu fi walitti bu'insaaf haala mijeessaa jiru. Sababa garee kanaatiin uummanni Tigraayis rakkoolee hedduuf saaxilamaa jira. Kabajamoo ministeera muummee haalli nageenya waliigalaa naannoo Tigraay wayita ammaa sadarkaa maalirra jira? የቲፒኤልኤፍ አንዳንድ ሰዎች ያላቸውን አቋም ሳይ ምን ያክል ህዝባቸውን እንደሚጠሉ ejjennoo namoonni TPLF qaban tokko yoon ilaalu hagam akka isaan uummata isaanii jibban miidhaan uummata isaanii akka isaan hin nukkubsine hubadha. Uummanni Tigraayis dirree siyaasaa ta'uu irra darbee taatoo dhaaba siyaasaa ta'ee taphachuu qaba. Paartiin tokko ol ta'an Tigraay keessa jiru haga 10 ni ga'u garuu of fooyyessuu hin dandeenye. Taatoo ajjabuurraa gara taatoo dursatti of jijjiiruu qabu. Lammiileen sababa walitti bu'insaan qe'ee isaanirraa buqqaan akka gara qe'ee isaaniitti hin deemneef TPLF hojjechaa jiraachuus kan eeran miseensonni mana maree ministeerri muummee Dr. Abiy Ahmedis qaamoleen dhimma kana galtee siyaasaa taasifatan jiraachuu himuun kana furuufis hojii bal'aan hojjetamaa jira jedhan. ህወሓት ለዓመታት ሲያደርግ እንደኖረው የተፈናቀሉ ዜጎችን TPLF akkuma waggoota hedduuf raawwachaa ture lammiilee buqqaan kaayyoo siyaasaaf yeroo itti fayyadamu ni mul'ata. Lammiileen buqqaan akka gara qe'eetti hin deebinee fi deeggarsa hin taasifamneef taasisaa jira. Rakkoo kaaba biyyattiitti mul'atu kana furuuf maaltu hojjetamaa jira? መፈናቀል በሚመለከት ኢትዮጵያውያን በፈለጉት ከባቢ በሰላም dhimma buqqaatiin wal qabatee Itoophiyaanonni naannawa barbaadan hojjetanii nageenyaan jiraachuuf mirga seeraa qabu. Homtuu kan isaan dhorku hin jiru. Namoonni buqqa'an deebi'uu barbaadu. Eenyutu isaan dhorke kan jedhuudha gaafiin. Rakkoon kun naannoo Walqaayititti mul'ata. Kunis paartii hawaasaa buqqa'e tursiisuun bu'aa siyaasaaf oolchutu jira. Kana furuuf hojii bal'aan hojjetameera. Ammas uummanni naannoo Walqaayit eenyu jalatti buluu akka barbaadu referendamiin ofiif yoo hin murteeffanne eenyumtuu hin murteessuufi. Nuti garuu tumsa nu gaafatan taasisuuf qophiidha.